ba jamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota maatii waan raadiyoo daandii haqaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oduu guyyaa har'aa akka lakkoofsa beekeenatti eebila 28 bara 2010 guyyaa har'aa nu rakkabee qabannee dhiyaannee jira. Oduu kan isiniif dubbisu aanu obboleessi keessan Hamzaa Booranaati. Poolisiin liyyuu haayilii Somaalii fi qaamonni badii garrii guyyaa har'aa magaalaa Mooyyalee weeraruudhaan meeshaalee gurguddatti fayyadamuun waraana hawaasa keenyaa irratti ganama sa'a 5 irraa jalqabuudhaan geggeessaa akka jiran beekamee jira. Waraana guyyaa har'aa geggeeffamaa oole kanarratti gootonni ilmaan Oromoo Booranaa fi ilmaan Oromoo Gabraa injifannoo gurguddaa galmeessuudhaan diinaa irratti tarkaanfii akka laaleessaa fudhatanii jiru. Keessumattuu kallattii caammuq harbooratiin manneen jireenya isaanii guutumaa guututti barbadeessuudhaan isaanii jalatti deebisanii jiru. Qaamonni badii kunniin ganamaadhaan dhakaa darbu kan jalqaban yommuu ta'u sochiin dhakaa darba kun gara weeraratti akka tarkaanfate beekamee jira. Humni adda Somaalii fi qaamonni badii garrii kun guyyaa har'aa ganama sa'a 5 walakkaarraa eegalu magaalitti haleeluu akka jalqaban kan eeran maddeen keenna. Tarkaanfii deebisanii haleeluu gootonni ilmaan Oromoo fi poolisoonni Oromiyaa fi milishoonni Oromoo humna adda Somaalii irraatiin nama lakkoofsaan 40 ol laqqabu kan ajjeesanii fi gama ilmaan Oromoo irraatiin namni 7 kan wareegamee fi ilmaan keenya 23 dhaqqaban akka madaa'an beekamee jira. Lolli jabaan guyyaa har'aa magaalaa Mooyyalee keessatti ganama naannoo sa'a 5 walakkaa eegale kun babal'achuudhaan waajjira poolisii magaalatti daangaa Itoophiyaa fi Keeniyaa naannolee waajjira galii fi gumrukii Itoophiyaatti babal'ate akka ture fi milishoonni fi poolisoonni Oromiyaa humna kana irra aanuudhaan daangaa Oromiyaa keessaa erga baasaniin booda gandoota Somaalee naannawa san jiran caammu kan jedhamu guutumaa guutuutti kan barbadeessanii to'annoo isaanii jalatti deeffatan akka ta'e maddeen keenya naannichaarraa dubbifne nuuf gabaasanii jiru. Gootonni ilmaan Oromoo guyyaa har'aa lafti teenna lafee teenna jechuudhaan tokkummaan ta'uudhaan diina qe'eef lafa isaanii irra waggoota dheeraadhaan taa'uudhaan isaan qorqaa ture kabaja isaaniif dhabee lafa uummata keenyaa irra taa'ee uummata keenya weeraruu irratti tarkaanfii akka laaleessaaf cimaa fudhachuu jalqabee jira. Tarkaanfiin laaleessaaf cimaan kun kan guyyaa har'aa ganda caammu barbadeessu kun guyyaa taanan keessatti sochii diinaa kamuu buuleed keessaa akkasumas magaalaa Mooyyalee goofaa la'eef uudet keessatti tarkaanfii akka laaleessaa irratti fudhatuudhaan akka isaan deebi'anii uummata keenya irratti mataa hin dhaabneedhaaf tarkaanfiin akkaan laaleessaa irratti fudhatamuudhaaf akka jiru gootonni qabsoo gubbaa jiran raadiyoo daandii haqatti himanii jiru. Qaamonni badii kunniin afaan Oromoo dubbataa uummata Booranaa wajjin baroota dheeraadhaaf jiraata turan uummata Somaalee fi akkasumas humna liyyuu haayilii poolisii Somaalee abdii illee fi raaltoota wayyaanee wajjin ta'uudhaan lafa uummata Booranaa akka lafa ofitti fudhatuudhaan uummata keenya irratti weerara banan kan cabsuudha fi gootonni ilmaan Oromoo bakkuma hundaa wal waamuudhaan uummata keenya godina Booranaa magaalaa Mooyyalee keessatti hiraarfamaa jiruu fi dhimmi magaalaa Mooyyalee dhimma uummata Booranaa qofa osoo hin ta'in dhimma uummata Oromoo guutuu ta'uu isaatiin dirmanna barbaachisu hunda akka taasistan waamichi taasifamee jira. Uummanni keenya uummanni Oromoo akkuma kanaan dura baratame tokkummaa isa cimsuudhaan diina uummata keenya irratti roorrisaa jiru kana irratti tarkaanfii akka laaleessaa fudhatu akka qabu waamichi darbee jira. Kallattii biraatiin humni raayyaa ittisa biyyaa guyyaa har'aa galgala ganda duwwaa tokko keessa deemuudhaan meeshaa waraanaa uummata irraa hiiksisuuf kan yaalii taasisaa jiru yommuu ta'u uummanni keenya dammaqiinsadhaan qaamota meeshaa hiiksisuuf isatti dhufan tokko tokkoon isaarraa addarra dhaabuudhaan tarkaanfii isaan malu akka fudhatu dhaamsa dabarsina. Uummanni keenya yeroo ammaa kanatti mirga ofii kabajsiifachuudhaaf yeroo mirga abbaa biyyummaa isa kabajsiifachuudhaaf yeroo carraaqaa jiru kanatti sabaaf sablammii magaalaa Mooyyalee keessa jiran hundi tokkummaan ta'uudhaan diina uummata keenya bahaa gala dhowwuudhaan jireenya dhowrkaa jiru kanarratti tarkaanfii irra deebii hin qabne fudhatuun barbaachisaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa fi mootummaan federaalaas qaamota badii nageenyaan barbaanne kana kan ganda nama keessa ta'uudhaan lafa nama gubbaa ta'uudhaan uummata keenya irratti tarkaanfii suukanneessa hidhannoo gurguddaadhaan fudhataa jiran kana irratti mootummaan federaalas xiyyeeffannoo keessa galchuudhaan gocha suukanneessa kana booda jiran hunda isaanii abdii illee irraa jalqabuudhaan jeneraalota wayyaanee hunda irratti tarkaanfii laaleessaa akka fudhatu irra deddeebine ammas dhaamsa dabarsina. Dhimma kana irratti raadiyoon daandii haqaa duka bu'uudhaan odeeffannoowwan jiran hawaasa keenyaaf kan dhaqqabsinu ta'a. Guyyaa har'aa naannichatti bilbiluudhaan odeeffannoowwan hordofaa turre akka armaan gadiitti isin dhageessifna. Akkam ooltan nageenyi badhaadha? Fayya nageenyi badhaadha. Mee akkam ooltan? Walaa kan maal kuma ol qaban sa'a 5 haga moolum dha'uu jiran. Tole hayyee. Kuma ol qaban dir keessaa fi gargaa mukamdi koo hojjette. Kam dirkeessa olum dha'uu jiran haga ma saaba haga gartee ammaanta mannaara. Magaaluma keessa? Magaaluma keessa.
Tole. Motuma ye Dubai. Gidun jiru. Ye Dubai. Ye egi ori ol jamarani igesu jiru. Garum nati ni sinam jura jamare male garo umnati na. Ye smat to fitu to wanto no imbene nam do khas jamar. Ye. Hello. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Gam sani mal tijir. Gam sani ori inaf min dandaman. Eh. Wari ambeta gar warana jira umtanale. Tole ayye me daim tu me saati me qra warani saati me qra jalqab. Warani saadi jasaja jalqab. Tole. Warani kun akini gul jalqab me. Eh. Waru maraya itisa kanati yaranga tufe nami wayi. Ayye. Makina furatani ajjavani magala sensisan. Eh. Yoro magala sensisan kan gari na chida kachana ate warkan. Ayye. Waru maraya itisa kan kama mantan dufse nunde lugama adda wayi tiga duman kan ate jennani makina nifure debiye wari rachiraba. Kukulata ni raya itisa kabira rachiraba. Ayye. Yoro kongolata du kongolata kale inature. Ayye. Yozina atijolen tenale nda khachan itisente. Ayye. Namke natam izin ahachan bavate nandu bitupan. Ayye. Warani no gini nijal kabe naga. Amma ajal kabani ofani wallahum dani egi sa jahati baka aman tana wallum dan tole ayye daqiqa matina bil biskana rasatina mankan daba daqiqa matina bil bulu jirkan wan tiya jabi somza tole medu me halaj rurat me mi damni namni ken wal wonni ni dahe sejira of dura hi sejira mo accuma jira namu baka kabate wonni jira aman tana jirtu warani kun ni baka dunjal kabame woni jal kabame ni toko gara chamuki tile jal kabame chamuki le umnuman ke ni rane chamuki le ke hadani basani ola chamuki su ni le chufayi gubani jiran tole haye kanamo ka magala ke sa warani magala ke sa baye rati sara isaleni baka targeti foki le kabatani umat ke na ofisi de sura dabani mani ke na len jalum sene dahe nama baka sadi ka san foki guba jiran ra ka te jira baka to ku masjid ke sente baka masjida to ke sa tirete ne mi to ko ka wujide nanni le ni masajida diko dawun ni bazuka dawun bombi dawun diko itul fata nyamu masajid ke sa to kisa haye baye to kanam rakise nanni sunin haye inshallah kum goran goran mufdura ya yuka san haye ka didama durata cho magala ke sa hadani basani baki sani ka masara le ka buka matil le ka tuftunu kenya duda jiraman kana yoro gar kenya sun bilbilu namla mali askarin kenya len ka bujurtiran ka do baka cho juro magala ka yankaban oso baka cho juro wari polisi kenya ka bejura masaran ibidu gurgudda tu ka ajira ibidu gurgudda dukasa gurgudda dukas gurgudda wari am makala ke len giddu baye ta ajira baye umne dabalate refu dikonu sodachise turte nano sasa deri deka furtama rati baye nusodachise turte atamma bilbili ho hordof me midam isani namni bakirra sochosumo bakuma sanjiramo hala juru kan bakirra sochosen anachi jirare geta awen dagetot indaga kuno daga jira achi rakasne bakisini fagesine kafne gasin jisine jiramo isan beta olum ke isani to tokisan kawe tok ani brain zimjete duru kasiti male nu agama spalti ran sochon indom gar spalti kam isani jollen kerole murte ka sukile isani ka jiran chufai jollen samke jirti soke jurule ke gaf durani gubantani ala tagrale gugube je tijo den kero ka wore shuguti fraselen chufira kana fakata amza wan jirakani gidiko tokene amay lakeka bono te sele di denere fisani le kasulen ndena wan su mitide na si hordof assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh akam jirta nagedi ke sanbarara babaro fayya nagenyu wara alhamdulillah nu wajira galatan baga jira tanamza borana ti radio dandia qarra bilbila jira me ilman te nelman oromo qerron gabra me mal ke sajirtan olmangu yarra magala mo yele mal fakkata me wan jiru ra nu hima mo yele ne magala mo yarra ande ka worana ngi tele ka tan jira ayye ata uti garu worana mo ne dakka ganamarra ka se tur daga wali tar patan jal ka yamo worana dalla ne kuno mecha dun tuka jira kum dage ma gaba se na kawa jiro ata garu jo erron romo gabra ni na wore ka mesa amma furna ka jira beta worana ga ma de ma jira amma ta da bare dukasi laga ho dandra amma indagam refu kanalle bilbila ture dukasi indagam amma dukasi dabate jira muhammad tille dukasi injira dabata injira amma daga amma antay daga yo to bagu si sirra baga to antay mare daga jira yo silati kene daga ilman oromo gabra rana mafuri tar ore game ekena mafuri ore game amma kanalle kal gabati tole ayye be hal jiru mal fakkata amma hal jira amma kar jira wonde kam injira ana gamma de majira amma dukasi daga me jira kasin dubata jira kanra
paati tu lagam mana gama jiru. Kanafu wanti kan adansi kan jiru, wanti kan sebe dekam jiru. Orang ni dia mana jira, orang ni kanan jiru kuno. Amma orang ni dia mana jira. Amma si ke jira, asal buka di sokota jira. Orang ni orang na aju lah. So mali, so mali asal jiru. Orang mau bawa si dua orang ni, bukan si ramu jiru. Ka, ramu kata. Ilman orang mau gama lehar duka asal jira ni. Duka asal jira ni, jiru jiru orang mau jiran pas. Jangan mali, sekarang jalan muka saya mau lima kamar jiran kamboran jiru agak teruk. Haye haye hidu galat wama me hal jiru. Walhor dofun dirkam ada isini len. Argitani nubeisisa nule nawasa ke nafim beisisa jabat dan insyaallah jifan non tena. Hai syekh jabat dan tenis jabat dan umat anu dekala. Aye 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 assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hayya assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullah wabarakatuh amja. Hayye me lolle amalle tide majirana tifakata am qero ilma oromo gabra to ko dubise ture. Lukasni amma sinda banne nanjedan me halli juruman fakkat. Sinda banne duguma duguma lukasi de majira lukasi komjeran sani de majira isani summe dabalatani jirani nulle num dabalane walitre chane jira lukasi sirri de majira duguma. Tolem wonni haraj rumal waregam ni gama ken njiru fi gama sani rami dam ni jurumal fakkat waregam ni gama sani tinjir baye baye ka dabala jiru dukas de tam ndaga dukasi koni barare jala ci ga dukasi namma yo kan de ma jiru gama ken le nduran nam duran nama ga jahle ga jira madoni ci ci dabalam te jirti gama monano tamuti tini ref yero de nu maka umni raya tisa karakis dapate yero toto kuno dorga ture aye imo karuma jalati de nevela lo gutuma kumjiri kabate ni jiren enu kabat enu ti nando tani sen kabane jiri sura chamu ka kuma jirun to atamta jirti nanjera jirta to anno ki injala sen to jirti wow alhamdulillah rabbil alamin haye ijole vi nadeni ti kugubajira ijole nadeni kugubajira amankana nu muslim ana gani namni kan salata jira isan da mu masjid isani leke sa tokole ni nagane masjid isani ka durani jalka bunu ti muslim aborani kufara eta ya tu arra masjidida gubba gure nda abito ka sa irti masjid kenke sa salata jira ayye anga akana jira du kwasi anga mati di ma jira anga saadi kanat ambes jirtani sin chamuk jirtani a chidebe jira mankana ku anga kenya kambole sanje tu da chibra jira ayye amma chi jira ni tole ayye halu majiru da wal hordofna wal kuba kabana سليلين نبيك سيسا والقبا كبارنا سولي سولي هيا هيا السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته قلقلة كيسا ساعتي لما افديك ادي الدمت اجر اما اللي رد الدبي بالبلاد ايه الحمد لله يا سيمباني سولي ربت اللين دوكنا ايه مرات النور دامسني مرات اتنامي ني تركي ني ورب الكينسا شوفه بالبلاد بالبلاد النبي ايه لكن ني تركي لن انجروا Ewan cundur orang sini jiran ni. Mabrat lain nama jiran. Mabrat lain nama jiran. Magala gutu ke sambo. Jika adik kau tukar kan tenai you tuha sambal nam jamur sulam. Adik kau tuha gubar abdi matari esca. Nama mesti boleh ke James ni. Tukar tu dua ham jiran nama mantan. Haiye me mahali jurakam. Hal jiran mana sudah ke sebur jiran mana. Old mak banan. Kamu tahap tu kanai tulur orang kesini mana? Bodi ramal ni kamu old kamu arro. Kamu beri amu hendak ni sudah kis. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haiye, dufe debi. Daim tu nakin. Mal tu. Hai. Am negi kerja sini. Nabil bil sebodan. Haiye. Am aku kasih ayu jadi. Haiye. Sulah insan jiran negeri ini nama cara fokus belajar kena berkhidmat le jisani. Aye. Jisani jisam berkeru khasi le ne dapat. Nam fokus gubba gade nama tokole kah masjidah kiasai nama dulu. Nama itu. Nama deh. Am namsu nama teri nama lama itu mantan nama negeri ini. Cara nama bau rugu dari nama negeri ini fokus baca. Insan jisani nama bijak. Am ya dapat eh. Am ya udah dapat. Iya serius nabil bilik dekat sedemikian kena ni. Agam mau sekalun jiran ni arah le nabil fill le nizin jiran. Guru mak esen ega jiran, lukas dah bete jiran mati. Am dah bete jiriros. Akan polisi Romia noji nerira jirte. Polisi ni zaman tu sistem polisi Romia, sidata Romia tu sistem. Kerja amuk sun inguban ni. Betul, inguban. Sulap tu kena jauh inguban ni. Kerja amuk ingubat ajar. Kerja amuk yang kita arbol aman heada ni. Inguban ajar. Am kesat tu bakoni terkampi ni rata kegari furataman esfa. Am kasih sabratan, cahamu kerja kita arbora terkasih nasi sumbit terasa ni, akhirnya terkasih pertama kita kata mahu ni nih, namu nikah tete nama hati, bukan rasa sumbit karen ni rasa sumbit bahasa ni mana buang kau.
kallatti nam tarkam finciman itin fura ta mi kallatti camuksan injechu camuke kallatti camuke tincam wat kidassu kusan kallatti kaminam jarri jirtriam am magalum kes jirti jetu nanno manara du ti magalum ke garum bul manara manara injala gase bulade ke jir bulade e karagadisan amma rabb ramma ruho galgal kan dukasi ka kabori kabori injala rabbeda kabajam tota fi da gefa totor dofto radio dandiaka dimma kana ratti bulchin sa ana moyelefi bulchin sa magala moyelefi akasbase itiga fatama police oromia magala moyele commander nagatti irade debine bilbilu sibel bille no ofsedo hindandene odo wanke nugu yarraf kabane de anne krafakatu kopi wanke na havano jin tormata gari injifannon kanu matake nati wore gamtota ken rabbin jannatan no faqananiso